Gaafii Namni gaafii hojiirratti itti poolisii dhaqe faa si hin jiru. gaafata. Namni haga dhagayetti namni hojiirratti itti dhaqe hin jiru. Hunduu jajjabeessatuma ture. Garuu namoonni tokko tokko dhaqanii mallaqa nyaatamnee jirra, akkas taanee jirra, manni keenya maali, akka seerri biyya sanii hoo maal jedha, waan akkana akkana kana Yooyyaa gaafatu. akkam bultan nagaa? No. Akkam ganni fayyaadha? Maal goota ati jara ofirraa gadi duchitti ati dalagataa jirta moo dhimma mari'ataa jirta? Sabboonaa buusi ofirraa gadi. Kana kanaan qabne kun dongora orba dhalate as keessa deemu mullaachaa. Jedhe Ati gadi calli maal baan goota sabboona akkanaati buusi. maal barbaadda? Bibi daa'imsa mucattiin haa dalagattu irraa gadi bu'aa ati fi baaballeen isiin hojiirra jirti. Maal itti mari'attan asitti? Dongora maal itti mari'ataa irraa? Ibro Os itti gadi mari'achaa jaalatti. jirru bar nuti ila wal dura nu hubanne bar waan nu jenne osoo dhageettanii baay'ee gaarii ture beektaa. Elelele baaba na dhageeffadhu sitti himaa. Isiin viidiyoo baatee an hojii eegalee jira ani ambaasii miti Joordaanii fi Dubaay tokko miti Dubaay jechuun sa'aatii fi sekondiin ol jalaa fiiga si galee isiin dalagaa ishee eegaltee jirti nama gaafii akkasii si gaafate hin deebisiniifillee ati hojii kee hojjetadhu uffata kee shiitii kee urgufi dalagaa tee dalagi. Nullee akkasuma jechaanii jirra. Amma fakkeenyaaf amma wanni fedhe yoo gale waan takka beeksisan goonu waan takka jechuudha. Maaliif furmaata godhuu hin dandeenyu waan ta'eef jechuudha. Hojii keenya bicha irratti hojjetannee shiitii keenya hurgufannee uffata keenya hurgufnee WhatsApp keenyaan kan Likkii jirta nu wal. dubbisnee uffata erginaaf. Dhugaati. Ehe Ani gubbeen kan. ani amma ani amma homaa hin jenne obboleessa kiyya ganniidhaan hojirratti jedheen ani hojirratti namni wanni jedhu hin jiru. Garuu Baay'ee biyya kana kala nuti jedhaa barane waan biraan jenne. maaloo nama galchite dhugamatti maaloo nama galchan kama ofii itti kennan ana amma wallaahi wallaahi hunu warra jaalalaan itti kennetu deebi'ee birrii kiyya itti kenne jedhee nama meeqa kun namuma ati beektu gugurdaa meeqa wal lolchiisee. Ebro, Ibrahim, Waayee. Oo. akkam naga jirta? Fayyaadha baaba akkam. Jirra galata rabbi. Nuti waan jedhaanii jirru dhageettetu moo asuma keessan nu arginaan irraa gadi bu'aa jetteeti. Hayi daqiiqaa muraasaaf si isin argee ture isinillee keessanii nama gaafii si gaggaafatu hin deebishinii fi nama gurguddatti ergi ani hin beeku ani dalagaa eegale jedhin jechaan akka jirtan arge. Tikikkil. Qalli maa Akkas. fuuteenii sabboonaan qallate akkasi bakka obboleettii xiyya gabayaa gaarii siif haa ta'u dalagaa ta'e dalagaa ta'e gootaa kenna. Hojii hojii gaarii si haa ta'u lubbuun anillee waa amma hin jammaraa jiru akka akka Oromoo naasutti fi erga miti yoo dhabde na gaafadhu. Waan rakkoo hin qabu. Sanii Haa achi ta'u kastamara keessan akka jedhu kastamara keetii uffata mara keetii. Baay'ee. duure baay'ee dalagaa gaarii si haa ta'u hojii Sabboonaa koo jabaadhu achi kanneen yaati. Jabaadhu hojii keessarratti xiyyeeffannaa guddaa godhi. Wantoota amma siin jenne kanarraa of sirriitti qusadhu. Hundaa ol xiyyeeffannaan kan kee hojii irratti haa ta'uu siin jedha. Waan gaarii irra jirta jabaadhu achi. Sabboonaa galgala gadaa reesturaantitti wal argina dhimma mudattiisaniif. Habibi awwarra awwarra soddaa deemaa raafaa walitti qabadhu. Ees. Ajmaan alkaraama warra soddaa deemaa rafannaa ta'e guyyaa afur na dhukkubeen deemu. Kootu ka waliin deemna kootu. Kootu eessa dhufaree silaayyuu achuma dhufu. Tokko na waame ka na waame kophaan deemini waliin deemna. Warra soddaa warra soddaa maal obboleessi tokko sima achuma achitti hin arginu. Eeyyuwa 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 amma reefnaa gale bo. Antee bannaatu dubbiin hin badeemaa namni marka godhee na eegi. Saa saa saa. Wal wal argina. Yalla wal argina. Wal argina. Urji'ee baay. Siifan dubbadhu. Lakkoofsi kiyya piroofaayilii jala jira urjii. Siifan. Ergaa daawwata kan barbaadan. Siifan kan jirtu bilbila bira siifu. Siifan dubbu. Siifan. Si jaalaan ture naa deebisuu hin dandeenye. Bilbila kee karaa keessaa si dubbiseen ture ati immoo naan deebisne. WhatsApp irraa dubbisi piroofaayilii irraa fudhatu. WhatsApp irraa dubbisi. Piroofaayilii irraa fudhatu. Eesh. Ka shaarbii qabu birrii dhibba. Afur birrii dhibba kan shaarbii qabu. Aywa kuwwan hoo? Kan shaashii hin qabne immoo torba birrii dhibba afureen torba birrii dhibba. Kan shaashii hin qabne torba birrii dhibba. Torba birrii dhibba. Okay. Kan sii kennu Malkiinoo ka ibaan jiru? Malkii si bira jira kan laalu. Kan sii kennu kan si filachiisu kan Malkii malkii ka shaarbii hin qabne san fidimee hin barbaada. Eshi kanarra jiru kana barbaadda akka kanarra jiru kana. Ee malkii garagaraa hin barbaada. Taabon. Okay. Aywa. Bareeda maasha Allah. Yoo. Aywa. Meeqa inni sadii akkasitti? Torba birrii dhibba. Torba birrii dhibba. Tokko birrii kudha shan. Torba birrii dhibba. Okay okay. Okay ayyesh. Adii jaallatta adii gurraacha kana godha. Ayye. Inni malkii isa lama godhi. Ee isa lama godhi. Hin jiru? Akka carraa ta'e yoo. Isa lama godhi. Kana Adii san lama barbaade ganni qaama na argisiifte kana lama barbaade. Hin jiru maaluu kun lama karaan jira haa ta'u. Karaan jira kanaan sii godhure. Kanaan lama jira qaama gagamanaatiin ayyaa ishee. Lama godhi isaan bakka homaa rakkoo hin qabu abitti. Lama godheera. Yoo. Meeqa shiifni shiifni meeqa hawwi afur bira torba bira nyaatamu. Adda argi hundum babbareeda kalaas homaa rakkoo hin qabu. Okay. Jirumaa sana laalladhu kuma shiifni wakii babbareeda. Kalaas asuu babbareeda qabdu maashaallah ayyee bakka argeedhesh. Tokko Ormi isaa dheeressu garuu. Afur jaha torba habibti torba si guutee jira. Lakkoofsa kee naa kenni. Lakkoofsa kee bilbila kee tokko isa godha agartanii jirtu joo. Lakkoofsa kee. Taaf taaf godha torba birrii dhibba torba birrii dhibba ergaddaa galaame. Okay lakkoofsa kiyya. Lakkoofsa kee. Asii. Lakkoofsa kee torba birrii dhibba. Dua shan. Yaa Rabbi kiyya. Lakkoofsa kee dha. Shan Shan. Shan jaha Shan jaha. Tokko jaha zeero Tokko jaha zeeroo. 85 85. Shantamii shantama 51 51. 51 lakkoofsi haa isin jedha. Rahimaadha dhumni isaa rahimaadha. Si seenee WhatsAppiin kiyya? WhatsAppiin qabdu homaa meera deebi duwwaa shan jaha tokko jaha tokko tap tap godhaa please jaha tokko murreessaa nama galchaa jaha tokko. Siin seenne? Seene rahimaati meera deebi comment irratti na barreessime. Comment irra sii barreessaa qoy. Eshi comment irratti na barreessi danda'e.